Akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Freedom Media dambalii gongumaa uummataa irraa isiniif kan dabru sagantaa keenyaa qophii addaati. Sagantaa keenya qophii addaa irraatiin keessummaa kabajamoo tokko nu biratti argamu. Keessummaan keenya kaarraa hayyuu qara lamaa kan ta'anii fi nama yeroo baay'ee miidiyaalee hawaasaa irrattis ta'e hawaasa keenya waliin jiraatan kabajamoo Sheek Riyaad Muhammad Gammadaa jedhamu. Har'a keessummaa godhannee mata duree garaagaraa irraa waliin marii taasisuudhaaf as istiidiyoo keenyatti argamu. Ustaaza, baga nagaan nu dhuftan. Baga nagaan nu eeddan. Isinis na ulfaadha. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Dura dursee obboleeyyan kiyya hordoftootaa fi akkasuma qindeessitootaaf abboota mana kana gadhaabe Oromiyaa Freedom Media dambalii gunguma uummataa yeroo dheeraa Oromoo tokkoomsee ammas hawaasa keenya amantaan oduu addaan hin qoodin keessummoomsuu keessatti ka argamu har'a yeroo sadaffaa moo lammaffaaf bakka kanatti deebi'ee haalli irraa arginu haala addaati. Kanaaf yaamichallee nu godhuu keessaniin Oromoo illee kaddamuu keessaniin ofiif akkasuma maqaa ummata Islaama ka barsiisuutiin illee galata guddaa isinii qabna, galatoomaa isiniin jenna. Ulfaadha, galatoomaa isinillee ustaaza keenyaa, hedduu ulfaadha, galatooma. Jazakallah khair. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa, har'a ustaazni kan nu biratti argamaniif mata duree waa'ee barnootaa ilaalchiseeti. Hangafatti mana barnootaa amantaa Islaamaa Markaza Nuur biyya Masrii magaalaa Kaayiroo jiru barsiisuudhaan hawaasa keenya baay'ee tajaajila kennaafii jiru. Kanumaan wal qabatee Markaza Nuur waggaatti barattoota hedduu eebbisuudhaan bu'aa bahii barnoota isaan keessa dabarsan cuunfaa waan saniitiif ragaa dhiyeessee fi yeroo barattoota eebbisu ture. Bara kanallee ji'a Janawaarii 28 baatii tokkoffaa jechuudha barattoota hedduu eebbisiisee ture. Kanumaan wal qabatee eebbisuun maal fakkaata? Barattoonni eebbifamanoo haala kamiin, sadarkaalee barnootaa kamiin eebbifaman ka jedhu ustaaza wajjin mari'achuudhaaf deemna. Dura irratti ustaazni mee gaheen isin Markaza Nuur keessatti qabdan haala baruuf barsiisuu ilaalchisee maali, daawwattoota keenyaaf ibsa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Wanni an guddaa ibsus hin jiru, wanni beekamaadha. Markaza Nuur qofa osoo hin taane maraakizan as keessa jiru keessatti alhamdulillahi rabbil aalamiin yeroo dhufe irraa qabee amma ganna 3 biyya kanatti fixaara. Bakka biraa ture, akkasumaan as dhufe. Eega dhufee abbaa tokkummaatiin Kaayiroo tana keessatti dargaggeessa akkasiin na beeka. Dargaggeessa hunda ammadhee markaza hunda keessattuu alhamdulillahi rabbil aalamiin sa'aatii barbaadeef yeroo barbaade dalagaa barsiisaa fi daa'awaa diiniidha. Rabbiin isaan akka kabaju. Obboleeyyan kiyya mashaayikan warra maraakizan garaagaraa as keessatti dhaabee namni sheekaa yoo dhufeetiin jedhe fiildii ofii irraa akka hin jijjiiramne, akka inni muukofne godhe asumaan naa galatoonfadhalle jedha. Gariin du'ee qabrii jira, gariin asii deemee biyya biraa jira. Anaga dhufetti ammoo barsiisummaan seenee barsiisa specialii maraa walitti qabateen seenee gaafa awwalaa kitaabaan seenee rakkoo quraanaa argee, yoo rakkoo quraanaa argeetiin jedhee tanallee ana laha jedhee ofumaa qabadhee gaafa an seenu barataa xiqqaa nama jaha torbaa tokko qofatu barataa ture. Alhamdulillahi rabbil aalamiin adda bu'ummaadhaan ofii kiyya barsiisa san fudhee ijoollee na gargaartu nama afurii yaamadhee hawaasa kanaaf of kennuun anaaf sharafummaadha jedheeti alhamdulillahi barsiisaa qur'aanaati, barsiisaa hadiisan garagaraati, kitaabilee garagaraati, akaakuu isaanii yoo irra dhufne waliin dubbannaa insha Allah. Walumaa galatti an barsiisaa fi akkasuma barsiisota jirullee of jalatti ammadhee kophaa kiyyaa miti, ammas barsiisonni na waliin barsiisanillee jiranii an akka adda bu'ummaatitti jaras hooggane, barattootas hooggane, haga taateen akkasitti barsiisu jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin barsiisaadha Markazu Nuuriin keessatti. Ulfaadha, galatooma ustaaza keenyaa, waa baay'ee nu kaasanii jiranii. Abbaan of hin ibsu haa ta'u garuu ustaazni dhimma baruuf barsiisuu qofaan isaan ibsuun yeroon hin gabaabbata. Barsiisaa barsiistotaati. Akkasumas san bira darbee hawaasummaa keessatti illee qooda guddaa qabanii. Mee gamumaa dhimma barnootatti yoo deebi'ee, barattoonni guyyaa sana eebbifaman gosa barnoota akkamiitiin eebbifamanii, baay'inni isaanii meeqaa, achi keessatti dubartoonni hedduunis jiranii, warroonni dhiirallee jiran. Isaan kunniin mee sadarkaa akkamiin eebbifamanii namoota meeqa eebbiftan bara kanaaf? Jazakallah khair. Bara tare akkuma beekamu gaafasis miidiyaa keessan nu affeeree ture nama 30 affeeree eebbisnee turre gaafas. Waggaadha daran dachaa kana qabannee dachaana jenne afaan keenya sarara nu hongessinee nama 65 qabannee dhufneen nama 65 barumsa garaagaraatiin eebbifame alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbillee quraana la in shakartum la azidannakum yoo isin nagalatoonfattan isiniif dabalaa jedha barata 65 kana akaakuu barumsaa garaagaraatiin eebbifame achi keessa gaheessonni jiranii abboonni mana haawwanni ijoollee jiranii warri ijoollee 2 fi 3 ammatanii ijoollee san qabataa dhufanii ijoollees qaraa isaa ofiillee achitti qara'an akkasuma ijoolleen waggaa 10 ol hamma 15 jiru ijoolleen xixiqqoon waggaa 4 irraa hamma waggaa 5 fi 6 jirantu jira kunniin martuu akaakuu barumsa garaagaraa kan mataa of danda'eetiin eebbifame. Shukrii tanaaf ga'u eebba tanaaf ga'u goone alhamdulillah markazichillee ijoolleen tun haqa qabanii eebba jedhanii eebba san koreedhaan walii gallee ijoollee kitaabaa saniif ijoollee quraanaa ta'u waggaa tokko eebbifamte akaakuu barumsaa garaagaraatiin warra eebbifame maraa bifa kanaan eebbisiifne kana fakkaata keessaan tana gaafattanoo jiraatte. Maashaallah ulfaadhaa galatooma akkuma isin kaastan barnoonni baruuf barsiisuun salphaa miti. Manni barnootaa kun baajata maaliin socho'a sadarkaa kanatti waggaa karoora waggaatti qabattan keessaa harka 2 dabaltanii eebbisiisaa barsiisaa jirtanii. Bara kanas haala adda ta'een barattoota kana eebbistanii mee humna akkamiitiin sochootanii akkamiin as geettan? Wallaahi yani أولا إنه قالتهم فتوجه رب العالمين قالتهم فنا وصو ربنا دنزي السبات يعني سندندو وصو ربنا بيس السبات هركل بكيسة تربات ما رب العالمين تنبر العبتي ما شاء الله الحمد لله رب العالمين جمع باجتاتين مركزيتش أم حواس وفيتين جراتها كرامنا حواس كفلا حواس مبارة كانتو جاءت وولي بوسي بريد بريد بولي بوسي كدندو كدندي نسان اللين إفنا ماتي وما نقبنك وفيو من وانياتون قبني با إنجرا وركان نماتش جروسون كوان سنو دندي إنكن نجرا وان الرارقم إنكرام منا كفلمي إفان كفلمي غافا مو بشاني في غازي كيسا كينا كفلو جرا أكنو مان دبر سنة غافا وما دبمي مو كورين كيسي وفيتي سينسا ربي جزاء ساني هاديبو akka fakkeenyaatti nama yoomiyyuu barumsa kana irratti sa'aatii kamiyyuu nu laddaan dhabamin sheeka keenya Dr. Muhammad Amin Izzaddiin galatoonfachuu barbaada rabbiin isaanii galatoonfatu kiisa ofiitiin illee haa ta'u beekumsa ofiitiin illee haa ta'u mooraalii ummataatiin illee haa ta'u akkasuma durataa markazichaa Muhammad Amin Sheekh Mahmuudii fi koreen keenya martu ka waa dhabeef ka yeroo dhabe malee hundi isaaniitu walii galaan simaanuu haga baatu koree keessaatu nama tokko haga rabbi laaffiseen nu waliin jirtanii mee jireenya uummata kanaatiituuf ilmaan Oromoo taata badaattu tanatu naa caala jedhee anis tana rabbii kiyyatti hirkadhe akkasiin sochoose alhamdulillahi kana fakkaata gabaabseetu. Ulfaadha galatooma mee gama barnootaa kana osoo keessaan bahini markaza Nuur sadarkaa akkuma barnoota idileetti yoo fudhannee elementarii irraa kaasee quraana aliifat irraa kaasee haga sadarkaa silaa akka yuunivarsiitiitti barattoota amma haafizal quraan jedhamee mana barnootaa damee biraa banee jira. Sadarkaa kanaaf gahee ol'aanaa namoota taphatan keessaa tokko ammallee isinuma baruma waggaa 2 deemtanii gama biyya kanaa ergaa dhuftanii hojii kana eegaltanii jijjiiramaa kana ga'u kana hawaasni keenna hubachuu qaba beekuu qabaas jedha karoorri isin of fuulduratti qabdanoo maali har'a sadarkaa kana geessanii jirtu of fuulduratti maal hojjechuuf karoora qabdan Haqiiqaa gaafa markaza kanaan seenu sheekh keenya Sheekh Abdurrahiim jedhanii quraana barsiisaa turan ijoollee aliif ijoollee muraasa wayii haga taate abboota waliin kilaasii xiqqaa keessa qaraa isaa turan. Quraanaaf namni sun waan jiruuf kitaabatu dhabame halqaa kitaaba biyya kana keessa hin jiru kitaaba jalqabsiisinaan jedhanii kitaaba jalqabeen. Kitaaba san yoo jalqabu barataan guyyaa mara dadhabee jennaan torbetti guyyaa 3 qofaan jalqabe. Yoo laalu isheen illee gara biyyaa deemee quraanni sun illee kufee bifti ta'ee deemaa rullee natti toluu didee jennaan lafaa kaane gaafas. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin barataa waggaa addaa eebbisiifne kana mara facaasuun nutti hin tolu maal goona jennee teennee mataa kiyya waliin saahiba kiyya Shee Mahamad Amiin waliin mari'anne. Yoo mari'anne maal goona jennee akki goonu markaza taafiizaa bannaa jedheen. Ustaaz markaza taafiizaa akkamii banna khaarijii bannaa jennaan laa daakilii banna birri eessaa fuuna rabbitu qaba jedhee. Rabbitu qaba jedhee alhamdulillah itti kaanee ashara lawaakiriin keessa jama'aa keenya ka masjida jiru keessatti dubbii tana kaafnee anarra awwala jalqabaa jedhaniit birri kumaa isaan niyyatanii Shee Maamud ittaane Khaalid ittaane rabbi jazaa isaanii haa deebi'u hawaasni namni muraasni namni 15 achi jiru waan agarsiisan niyyatee wama san wali qabnee mana kiraa fuunee barataa nama 10 fuuneeti. Markaza akka doormii yuunivarsiitiitti achuma ta'anii achumaa nyaatan achumaa dhugan achumatti uffata illee miicatan haga torbaanii kan baane torbaanii boqonnaa kan baane barsiisaallee kama barataa waliin achi keessa turu sanuu masrii finnee fi alhamdulillah akkasiin jalqabne. Amma isaan keessaa tokko quraana buusee ijoolleen kuwwan ammoo juzii 13 ijoolleen hamma taatee juzii 15 hin baate qomatti affasdee yoo rabbi jedhe dhiyeennatti hunduu waliin geetti jedha. Kun bu'aa waggaa addaati as bu'ee wanni amma ka awwalaa keessa laakka'uu dideef akaakuu barumsa awwalaa keessa waan hin jirreef. Akaakuun barumsa nu kenninu inni tokkoffaadhaa huruufarraa kaafnaa qaayidata nuuraaniyyaa jedhanii waan quraana kana juzii 30 itti dubbisuu danda'u namni tokko ofumaan sheekaaman alatti waan sayyoo barate. Akka namni aabaa caadaa firee qubee dubbifamtuu fi dubbachiiftuu yoo barate ofii ofiitii kaasee waa dubbisu kanatti akka quraanaaf hadiisa kana nam tokko kaasee dubbisu waan isa gargaaraati. Kutaa 17 qabaa kutaa 17 san barsiisna tokkoffaa irratti. Lammaffaa irratti warra isa barate quraana ijaan qaraasifna. Juzii 30. Eega san juzii 30 buusanii irra deebii qaraasifna. Irra deebii akka markazaatitti waliigala jirenaalii quraanni qarama guyyaa irraa guyyatti fuulli 4 yookaan luukiin 4 qarama. Amma yeroo sadaffaatiif quraana irra jirra yeroo lama qaraanee buufnee jechuudha. Gama quraanaatiin kana fakkaataa achirraan deebinee hifzii quraanaa asuma jalqabsiifnee egaa asitti juzii 5 haffazanii gara markaza taafiizaa dabarsinaa damee lammaffaatitu jira san masriitti qaxarreerra anumatu hoogganaa raagataatiin anumatu duukaa bu'a hawaasuma keenya kanaan ka dhaabate waa gargaarsa alaa wayiin arganne namni hagoo namni haga murtaa'ee rabbi jazaa isaanii haa deebu obboleeyyan keenya ka waan xiqqoo bakkatti yoo san eenyu jedhan hin jiran diidarraallee irra caalaan ammoo kama asii kanatu gadhaabe booda alhamdulillah markazichi yeroo dheeraa dadhabaa ture markaza bitatee eebbisee markazuma sanitti galanii amma achitti haffazu jiranii kiraan manaallee achi nurraa bu'e. Akaakuun barumsaa kuuwwan ka quraanaa kana bifti isaa bifa sadii yoo ta'e huruufa yoo ta'u kun qaayidaa nuraaniyyaa kana ijaan qara'uu yoo ta'u kun qomatti haffazuudha. Akaakuu sadiin kana qaba barumsi quraanaa. Barumsi kitaaba hadiisa halqaan ilmiidha. الحلقة حلقة علمية في مركز النور كجدو تعليم الحلقة تعليم حلقة العلم جديد قمنا الحمد لله برمس حلقة علمية أكا مركز النور يتتقمنا برمس كون ترباني قويا صديق إنما قويا قويا تلين إنما ساعة ودبا ملي تورا أوفلايناتي فأونلايناتي تلين إنما تورا أوفلاين الرا تقفى تفسير كرامة تفسير هيكال قرآن بلوغ المرام كرامة رياض الصالحين كرامة التجريد الصريح كرامة عرفة ما تنين عرفان كجرام إيسا كتاب التوحيد كرامة 40 كرامة أصول الثلاثة كرامة قواعد الأربعة كرامة الرد برسنة برانا برومسي هارا جالكابا ميسا ديتفان الدروس المهمة لعامة الأمة كتاب جلو الرد جالكاب في كتابة كنين هند إساب بوسي براتان دقدمي شني وقال مدين قد بفمي إسان كيسا دبرتين نما توكو كتابة كان جباتو قال اللي بيتس نما براتيرو حاتو بيا كان أكان لفين أسوان غير مركزان لفين نما بروم سنة الرجال كبي وتو بروم سنة ومركزا كنو كان وقاتو كيستين الرابرتي كوانا مو جولين إيراتي ولما قالت وري قرين أمو چنا براتي ولما قالت براتان صدما كتاباني بفمي الحمد لله كمركز النوري تتي مركز من النوري بكيست أمس أكساتين برومسا غنما أبروسبي أونلاينان ورا أمريكا برسينا أمريكا في كندا سوبيا كايروتيت قلقلة كاتشيتيت أما أنا مقرشان تقرأ ورانا لفزين قراني تفسير اللي ولمان قراني هاون اللي إير اللي جران أكسما غنما وسنت مريكانه زوري بودا مركز نبننا ورا قامان سينو جلقمنا في ورا قامان سينو هند إسا ورا قرانا ورا قرانا ورا حروفا ورا حفظينا هنگا مغربا قراسين نيفنا Sa'aatiin barumsa kennaa. Eega magriibaa isaan fidnee akkasumaan zoomii seennaa onlaayinatti. Onlaayin irratti ammoo akkasuma quraana, huruufa, tafsiiraa fi kitaaba tawhiidii 40 fusuulu salaasaa baratamaa yeroo 2 irra bu'ameera. 40 yeroo 12 bu'e markaza kana keessatti ijaan. Usuulli yeroo 9 bu'e. Buluugni yeroo 2 bu'e. Riyaadni yeroo 2 bu'e. Kitaaba tawhiidii yeroo 14 bu'e. Qaayidaan gizee 3 bu'e. Alhamdulillah akkasitti jira takkanaati. Kun ammoo barumsi dabalataa tiktookii irratti torbetti guyyaa 3 matni arfan guutuu kennaarra. Alhamdulillah rabbil aalamiin hordoftoota nama gara 100,000 jala ga'utu nu jala jira. San keessaa yoo xiqqaate torbaanitti nama 1000 oltu hordofa. Akkanumatti jira takkanaati. Womaan goone akka Oromoon nu argatee nu guddiseef Oromoodhaa waa godhe jedhee yaadu Islaamaa waa godhe jedhee yaadu kun awwanillahi wa tawfiiqi kun gargaarsa Rabbiiti. Maashaallah ulfaadhaa haala baruu fi barsiisuu keessatti adeemsa Markaza Nuur tajaajila inni kennu Markaza Nuur qofa osoo hin taane Sheriyaad abbaa tokkummaa jedhamanii beekamanii biyya kanatti hawaasa Oromoo bira taree nama Islaama ta'e kamiyyuu diin kana barsiisuu irratti qooda mataa isaa qabanii keessattuu kutaa tokko maal jedhaman isaanii hadiyyaadha moo? Hadiyyaa. Hadiyyaadha. Mana barnootaa kophaatti bantanii fi akka isaan tajaajila diinii kan argatan sadarkaa sanitti nama 23tu shaadaa deebi'ee uummata Oromoon taane afaan garaagaraa haasa'a afaan uummata isa walii galuun baay'ee nama dhiba. Amaariffan beekanii Oromiffan beekan. Arabiffallee beekanii caccabsanii. Ana immoo afaan isaanii san xiqqoon beekaa haga taate. Ana afaan Kambaataan beeka, afaan Guraageen beeka, afaan Silxeen dhagaa Sidaamtiffan beeka. Alaabaa silaa ollaa alaabaatti guddadhee dhaladhee. Xiqqooma afaan haga 7 haga 8 9 tanan beeka. Tanniin fayyadamee ta alaabaa taatee kafarteettu ani alaaba jedhee itti dhaqa. Ta hadiyyaa taatee kafarte ani hadiyya jedhee itti dhaqa. Akkasitti alhamdulillah nama 23 shaadaa deebisee nama 4 ammoo kama Islaama ta'e akkanumaan sotiraan haasaa dhaabatu garagalchine waan fuuldura akka isin nagaafattan irraa akka Markaza Nuurii osoo hin taane akka Kaayirootitti daawaa tokkummaadha gadhaabuudhaaf samoona karoorfanneet mashaayikan illee waamnee mari'annee samoona yoo Rabbi jedhe koree daawaa tokkummaadha uummata keenya ka manaa wal qoodu Harargee jedhee Arsii jedhee Jimma jedhee Wallagga jedhee wanna tana dhabamsiisuudhaaf dargaggeessi irratti hojjetamuu qaba. Kanaaf hariiroo isaanii bulii 15tti guyyaa tokko kan waliin oolan kan namoota waan akkanaatiin deemu keessatti gabaabsan akka amantaatittis akka sabaatittis akka tokko ta'an karoora kanaaf inshaallah samoona koree dhaabaarra tokko kana Bushraa gammachuudha. Lammaffaan Markaza Nuur amma sadarkaan irra jiru sadarkaa amma laakka'e kanneen isa kana bakka hojja kennee sa'a hojja kennee akka yoo Rabbi jedhe bal'inaan itti deemu. Egaa mee osoo waa'ee baruuf barsiisuu keessaan baanee barnoonni isin kennitan kallattii lamaanii tokko barnoota qaamanii qaama irraa haasofne yoo ta'u inni lammataa immoo karaa onlaayinaati. Onlaayina ilaalchisee barnoonni maal fakkaata? Akkamitti kennaa jirtan tajaajila kana? Haqiiqaa barumsi onlaayinaa shoora guddaa taphatee hedduu ijoollee teennaa jijjiireera. Ijoolleen teenya ta gaafa biyyaa baatu afaan salaataan beekin, ta kabajaa haadha abbaan beekin, ta faatiyaa tana qaraatee hin beekne hadha warra quraana baratee quraana xumuree hadiisa barataarutu jira markaa maraakizan garaagaraa. Hojii dalagaa kanaan Saawuditti jalqabee garee 81 na jala ture gareen quraanaa. Gareeleen dalagaa Islaamaatiif gareen quraanaa garee 81 ka garee tokkocha keessa namni 256 ture. Namoonni akkanaa ture san gargar facaafnee namoota garagaraa waliin barsiisaa turre akka mata dureetitti ta'ee waliin qabaa ta'ee jechuudha. Barumsa zoomii kana fooyyessuudhaaf tiktookii irratti barsiisaaniin tiktookii irra yoo barsiise liinka fuudhee tokko jala hidhannee ijoolleen keenya akka Islaamaa barumsoonni barbaadan seenaa baradhaa jennee warri tiktookii irraa dhufe barana bichaa nama 780 amma barumsa irra jira alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nama 780 nama 2 qofaan barsiifna. Kun mucaa na gargaaru kun anumatu barsiisa. Maashaallah. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Tiktookii namni waan biraatiin fayyadamnu kanaan fayyadamnee ammas torbaanis sagantaa daawwaatitu achirra jira. Torbaanis guyyaa 3 guyyaa barumsaatitu jira. Guyyaa baacootitu jira. Tiktookii irratti. Ramadaan as yoo xiqqaate mana kiyya tiktookii yoo an bane bichaa namni shaadaa deebi'eeru gara nama 384 Ramadaan as. Otoo Ramadaanii lammaffaan ga'anii. Warrummaan shahaadaa deemu akkanumatti dalagama keenya ilaalaniiti. Islaamni ka akkanaati jedhaniiti alhamdulillahi rabbil aalamiin ijoolleen sunniin ka barataattutu jira. Kanaaf miidiyaa irrattis barumsi kana fakkaata wallahu a'lam. Maasha Allah ulfaadha galatooma. Jazakumullahu khairan. Daawwattoonni keenya ka karaa miidiyaa hawaasaa keessattuu TikTok irratti hordoftoota isaanii taatanii barnoota kana fudhachaa jirtan haala amma isaan jedhaniin fayyadama miidiyaa hawaasaa keessanillee itti fufaa isiniin jenna.